Hangangamuu hin deemu. Woy. Bakka gara. Isarra gaggagaa si qaru. Makka gara. Makka gara. Way irraa irraa bayyee. Makka gara. Makka quraana sin kanneen. Yaa Rabbi garuu babbayi. Makka quraana sin kanneen. Makka. Makka. Yaa Rabbi tana kennuu godha. Faayo. Faayo. Way telefoona isaanii guurratte. Makka. واعف عنا واغفر لنا Faayo. Faayo. وترحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wayii namtichi kun asuma jira ammallee hin kunne. Wayii Makka. Qalee makka. Faayo akkamitti ilmaa yaa. Yaa Rabbii kiyya na Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jireetu isin daawwattoota kabajamtoota keenya bakka salaamanna keenya gara biraan kirtaa bira isin biraa agarsiisu jecha yoo daawwattoonni yoo laaluu baattanii ilaaltan illee feetan salaamata qabaa feetan dhiisa. Salaamata gaafadhate illee. Annan gaafatin naan jedhe bara. Eegan gaafatin jedhan kaaree akka nama qabbanti dullatti amata meeqaatti obboleetti walitti baantoo keessa walitti wantaalee hin ciisineeti. Akkas jechuun daawwattoota keenya har'aan tana eessaaf yaana jechuun liinaa manatti amma qaxaaqqannee qaxaaqqannee jechuun kurfaa kaanitti dhukkee irraa kaafne jechuun akkuma beekamu amma biraa dhufne ammaan tana eessa yaana. Kana tammaan tana ijoollee barbaanna haa. Ijoollee mana barbaannu ijoollee mana jirti ijoollee barbaadan akkami egaa ijoollee finnaannee isii hiinee biraa yaane. Ee haa ijoollee finnee deemnee isii bira geessina haa. Akkas jechuun daawwattoota keenya isii hiineeti jechuun liinaa hiineeti mana keessa keenyee makaddaa waan adda addaa irratti ukkaamsine biraa yaane jechuudha. Ijoollee fuunee amma itti geessina. Majlisa akkanaa gurguddaa kana kun gubbaarra keenya amma saniifuu jarattiin jechuun amma Yuusuf haa ta'u mucaa Kheyrii haa ta'u Maggee haa ta'u Suleeman haa ta'u ka afaan baree mana keessa taa'u nuti suuta dhokannee mana dheenee jechuun nama mana keessa taa'u warteeme achumatti jechuun lafaan dhodhoonee siidhaan ilmaan fuunee boodduu yaana jechuun bannee ilmaan inni bira geessine akkuma jenne jechuun akkuma fiidiyoo duraa laaltan san ilmaan maal godhu yaana Arabtichaa faayoo jechuun arabtichaa maallaqa kan ta'e jechuun baasarra keessee baasni asii fuudhee adan geesse jechuudha. Adan jechuun namni karaa baaraa kanaan deeme namni adan hin beekne hin jiru jechuudha. Magaalaa adan namni hin beekne hin jirtu jechuudha hin jiru jechuudha. Ugga baararraa dhufan ugga Somaaliirraa dhufan adan hin bu'an jechuudha. Adan sanirraa adan san geessinee jechuudha achi jechuun warra dooniiti. Miraa kan. Akkasitti daawwattoota keenya akkasitti amma jechuun ilmaan guurree akkas godhu yaala jechuudha. Warra dooniiti maal warra doonii irra keenya doonii warra dooniiti. Reefu jaayiza godhee jira bara irra dawwalee. Kiyyaa jaayiza gootiin ilma naaf ilma. Ehaa immaan barbaanna amma. Yalla karee ilmaan baas. Akkasitti jechuun daa'ima biyya galchinenne fa akka faayoon naan jettetti baara gannee naan jette baara itti haadhumani. Ehaa bara gannaa itti garuu laal safaataa takka akka gootee garaas hin nyaanne jiru. Akkam? Ijoolleen akka garaas hin nyaanne. Hayyee garaan iyyuu addu nu nyaattu yaa saqa ilmaanuma finna amma. Kalas ka'ee haaree. Akkas jechuun nufaana turaana nama mana jiru jechuun siiriyaan dakkan dakkaa dhooyne yaana jechuun kunoo siirii xiyya fudhadheetiin jira harka keessaa hin qaba. Hayyaa faayo. Quraana jira yaa kun. Siirii akka daaraa sana itti afuufoo hidhaamsan rukutan isaanii. Siirii akka daaraa itti baafanii hidhaamsan. Itti afuufoo hidhaamsan. Soqanniin na yaa galtee Abdallaan hin beeku mee narraas nan gaafate waan akkanaa ta'e yaa Rabbi. Ammallee bara isaan bakkuma eeggaddaa jiran. Baala harkaa. Bakkuma eeggaddaa jiran la. Bakkuma qaba eeggaddaa jiran. Uummata kana ni beekan sheexaana. Nama bireen keessa jedhee fuudhee deema. Kophaa akkam isa madan deemi duuba. An deemee maaliin godha? Dhufanii immoo mana bananii. Siirii daaraa sana itti afuufamaa ta'an. Harka daaraa itti godhanii dhaamsanii. Onneen noo gudee Itti dhaamanii dhaamsanii afaan Oromoo maal yoo ta'e. Dhaamsa. Dhaamsanii. Dhaamsa. Liina narra akkasitti nu dumaan oollee yaa Maa jalan deemi akka Deebitti hafu hayyee. Eessan deemaree ani? Ijoollee fuudhee deemaa jedhe hayyee an dhorkuu hin danda'u. Jala maan deemi duuba hayyee. Maaliin godha deemee mana Onneen duwwaatti noo gudee yaa Rabbi akkamiin Uummatti ati wallahi misi. Mee hayyee gaafa ijoollee sana yoo qabatan liira achi qaamtee dalagaa jirti. Liira si yoo qabatu goona. Eenyu? Fakkeenyaaf Way Abdallaan eessa gudee yaa boo onneen noo gudee. Hayya quraana Ani deema kalaasatummaan fixi waan raawwatte raawwadhu. Ilmaan akkamittiin kophaa deemuu dhufaa yoo sitti deemte. Itti goone bunaan onneen noo gudee. Maal? Usko. Tursiisa quraana kanaan yookaan hin deeman. Yookaan hin deema laala. Liinaa akkami dhageessanii maalirra jira? Amma ijoollee fuudhanii olii gadi deemuun furmaata hin ta'u bara. Hayyee. Quraana cufeme. Yaa? Quraana cufe. Baasii. Qilleensi jijjiiramee rakkoo. Maal faaya? Maali? Ana mana hin arganne tura dhaabbadhu dhaqe. Anuma geessu. Ati maaliif duukan deemne naan jette kunoo ammayyuu manatti namoonni hafan jarri. Akkam goona duuba? Akkam goona maal? Ukkaamameen jiraa namni. Baay'ee maggee maaltu nu qabdu? Argitee Yusuf duuka yoon deeme maalin godha amma kun ukkaamamne duuni asittuu. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Yoo rakkoon nu qabattee. Itti deebisu akkaamame. Saritti hin deebisana. Duraa deemati. Duraa. Mana cufne ante. Mana cufne. Kana gaafa kan lubbuu qabdi. Aduu kun dhiisaa. Waa'ee warra siirii kun bar jarjaruun hin taatu bar namni maaliif akka nan goone maaliif akka nan goone jedha malee. Telefoona isaanii lachuu. Jarri miila hin qabanii yaa. Akkaataa jedhutti deemanii mana seenan hin beeku. Jinnootatu baatee deema fakkaata. Aboo aboo quraanatti deebisime. Raggee. Telefoona yemen. Telefoona harkaa. Quraana quraana. Raggee telefoonni jiru. Kamadhee fidee karaa waa tokko dubbatan jiru. Summiidha sodaadhu tokko gadhiiste. Raggee. Bismillah. Raggee. Yaa aboo akkamitti kun ammaan tanallee. Raggee. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من Telefoonni isaanii kun quraana eegalanii akkamitti. Maal wanti Yaa Rabbi maa sana. الذي جعل Kan kan lubbuu qabdu itti godhe sana. Bakka bakka kana san san sanii tafi yaa aboo akkamitti. ماء فأخرج Wayi به telefoona isaanii kun quraana eegalan yaa Abdallaa maal godhuuf jirtaa? فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم Naaf تعلمون keessa keessa hin jabduu fudhadhe itti godha. Itti godhu. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. Ah, way onneen na uwwite bishaan eessuma jira mee akkamitti ta'a way waa ta'uun deemuun. Akkamittiin harkaan tuqaree faayo? Akkamittiin harkaan tuqara? Quraan akkamitti ta'an wayyaa. Raggee qaree. وبشر الذين Ni آمنوا deemu si dhiisati deemu osin lafa ol kaa'ani. Duratti itti ilmaan guutu. Ilmaan nu harka. Isaan gara dura fi siriidhaan asii biraa gaggabsinee jechuudha akka goone goone. Kalaas. Raggee. Raggee. Quraana bara amma kana adda tanaan akkanatti tuqinaan dhumuu isaanii ninis. Raggee garaa. Xiqqoo xiqqoo akkanatti tuqi. Tuquuni. Akka inni quraana qaran. فهم لا يرجعون. Abdallaa. Ati usuma. أو كصيب من السماء فيه ظلمات Inni dhiisu kun inni dhiisu kun qabataa goofara inni dhiisu bar kun. Raggee. عذاب Ah, waati maal eeguun jirta inni dhiisu inni quraana. Ittiin deemsaa ture haa amma daftee dalagdu. Giseen gadi wajjin asitti tolu gaa. Gaggabee. Ee onneen na dhaabbatte Maaliif siin kaasanii? akkamiin na haasta. Kana lubbuu qabdu lubbuu qabdu itti godhee karaa lubbuu qabdu itti godhaa ture qaba. أكاد البرق يخطف أبصارهم. Way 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 silaa hundee majrumni. Kun egaa. Ee Kana ittiin jabeessaa ture. إذا أظلم عليهم inni galtuudha ajjeesuu kana. Kana barqaalitti kana hin jibbeenne. أبصارهم. Kalaas. Kana itti jabeesse على kun كل oola. شيء قدير. Inni bakka ijoolleen jirtu gaggaafatu jiru kanaame. Kana gaamu. Kunis amma lubbuu qabdu itti godhe lubbuu hokkiyaa qabdu gartaa biraa. لله ما في السماوات وما في الأرض. Kunoo kunis callisee hin galtu. وإن تبدوا ما Ani في illee gaggabuuf hin deemu. أنفسكم Hin gaggabdu faa maal taate duuba. Anta jala. Akkami ijoollee gurru yoo isaan akkana godhuu baate. Anjoolee quraana hin dhiifne barinni. Hidhiisaa dhaabbate qotaa hidhiisaa. من يشاء ويعذب من يشاء. Ayyee kun olaal anne fiiguu lafa dhoof hin jiru. Ati kan inni argin kan adisi haa. آمن الرسول بما Yaa buka quraana kana dhiisi yeen kan yaam darbaa beekamin Maas yoo bakka kana rukuu kana qixaan quraana kana gurraa dhiisee. Raggee. Raggee. Lubbuu qabadhee. لا نفرق بين أحد من رسله. Sanis kokkeen qabatu. Quraana. Sanis kokkeen qabatu. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها Wayi ما wayi yaa rabbi كسبت an gaggabuuf hin deemu. Raggee qaree. Isarra gaggabdaa asi qabu. Raggee qaree. أو أخطأنا Raggee qaree. Way irraa irraa bayyee. Raggee qaree. Raggee quraana si kennee. Yaa Rabbi garuu babbayi. Raggee quraana si kennee. Raggee. Raggee. Yaa Rabbi kana kennuu godha. ولا Faayo. Faayo. Way telefoona isaanii guurratte. Raggee. واعف عنا واغفر لنا Faayo. Faayo. وترحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ah wayi namtichi kun asuma jira ammallee kunne. Wayi wayi. Qaree raggee. Faayo akkamitti ilmaa yaafnu. Yaa rabbi yana nama Ati ni gaggabdaa bara. Hin gaggabama nuni na dhaabbatu Way bineensi qaama guutuun seenteetillee. Ati ati barsuma tagalma malee yaa rabbi. Faayo kam faayo kamtu bara. Wayi an qabila kana bira qaba akkamitti dalaguu ditte. Quraana kanaaf. يعلم ما بين Raggee qaree sagalee ol kaas raggee. Sagalee ol kaasi. ولا يحيطون بشيء Sagalee ol kaasi bakkee. Bukkee qabu akka Suleyman. Onneeti. وسع كرسيه Onneeti السماوات وما في onneeti. الأرض Bakkee sagalee ol kaasi. وسع كرسيه السماوات والأرض Ati telefoona isa keessan harkaa fuutee. Harkaa hin qabdu telefoona. Keessaan lachuuti. Telefoona keessan lakkini. Kanaan kokkee qabee nu dhoofsise waan kana. Waan kana kana kokkee qabnaan nu sana. Moggee qarree. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا Wayyaa kana kun dachiin namuree galtee beekamtaa. Usee. Moggee. ضرب الله بنورهم Dhiisuu Usukaati maal waan? وتركهم في ظلمات لا Dhiisuu يبصرون walaa yaabda. Ofuun jira. Ofuun jira. Moggee qarree. Moggee sagalee ol kaasi qarree. Amma jalatti kanaas afaan walaalchisee jira lubbuu qabeetii jira. Moggee. Akkam goonanii akkam tufan? Moggee. Adda adda baafnu Eessa keessa? kan Suleyman fuudhee achi geesse. Yusuf. Qabii Yusuf. Laa dhiisa asumatti. Laa kana tokko fuudhee achi geesse bira. Kana fuudhee achi geesse moo ilmaan fuuna. Gaafadhu. Kuni callisee asitti callisee kuni. Waan isaan haasa'u jiranii. Laa kuni callisee isaan lachuu asii callifne callisiifne tanaaf kunoo. Haa jiraattu. Anillee namni Dhiisi dhiisi ati akkana sin harkanii dhiisi. Sin harkana nama likkitti ittiin dibu wayiidha. Amma kuni Hussein haarafanii eegi ilmaan fuuna. Eegi ilmaan fuuna. Seena. Maal sodaatti badhaanii akka isaan daa'ima. Yaa bosumaan na nyaatame akkamiin taanuma nyaadhame numa nyaadhame numa nyaadhame. Hin jirtu. Way way mee hin jirtu. Yaa faayo. Sajjaani nagartu ati. Faayo. Namni waan kana dalage Yusuf. Way numa nyaadhame yaa rabbi. Wallaahi Yusuf namni waan kana dalage. Akkamiin taane akkamiin taane akkamiin taane. Ayyuusu san bakka inni jiru dhaquun qaba. Reefu ilmaan maal maal jedhee haasa'an bara bakka isaan hin dhageeffanne. Kaasi. Kaasni afan bakka ilmaan jiraan numa nyaadhame yaa rabbi kiyya niiraan kiyyaa qisaastee fardooniin dhaabbattee inni eegu jirti. Waan qabdu tun waan qabdu waan qabdu. Way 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 faayo. Way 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 achi kaafii bar ilmaan isaa eeggata inni ammallee ammallee ilmaanuma isaa eeggataa bar kun. Eenyu? Ati kaa. Naa naa ree. Way ani ilmaan Yusuf yoo Yusuf Ani numa nyaadhame numa Yusuf nyaadhame. kayyaa mee mana kana keessa Eh? eessa? Eessa jira? Eessa dhaqeetti ilaala amma Yusufii fi Khayriyaa. Maalti si beekaa eessa? Ayyee seenee ilaalu Yusuf kayyaa. Hotu. Isaan eessa mana eessa kutan? Hotu akka isaa goonu. Jalatti dara. Jalatti dara eegaluu qabna ammas itti. Kaanee moo? Kaafne. Yeetiin kaase. Anaa kaasa. Eh. Ati kaasi deemi.